الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ما بعد، كيسان كأنك أردا ودون ولي أديسين كيسان دام سولي دبر سنو كيسان كبابا توكو كيسان كان كيسان كتابتين دور بريسان كان موني مجلس علمي كيسان تره الدون بيكاني ورومني بقدان كون بيكير راها فجدتوف أديسان. Kisa kana keessatti wani nu galu namni rabbi sodaatuu qaba, namu rabbi sodaatuu qaba. Wama haaluma fedhirraa haa jiraatu rabbii fi sodaatuu qabda. Yoo dilirra jiraattellee dilirraa rabbi sodaatu, diliin hojjetinii rabbirraa sodaatu. Eega dilii sinis seettellee isima keessa ta'u malee rabbi sodaatu. Kisaan kun darasaa akka biyyi teennaa ka durii ilmi baratuudhaaf biyya biraa deeme, naannoo isaatiin naannoo biraa deeme, zamana dheeraa achi ture. Ilmi haga tokko baratee gad deebi'e. Guyyaa inni deebi'e, odoo inni deebi'e dura abbaan isaa du'e, abbaan kee du'e dhageenyaan biyyatti gad deebi'e. Ijoollee fi haati adda jiranii inni hojjetee nyaachisuu qaba. Yoos isaaf namni hagni tokko as deebi'an. Sheekni isaa kun yeroo namni gala deemu waan namaan jedhu nama kadhatina akka gaadur sheekotiin biyyiteena waan dalagdu uummatuma waa dalagaa fi akkasuma jiraattiin biyyiteena akkasiin barbaadu sheekni kun. Dalagadhaa waan dandeettan hundaa dalagadhaa ifiif jiraachisaa malee nama eeggatina jedhaan. Yaanni kun sammuu isaa keessa guddoo deemu guyyaa inni deemu illee duba akkas jedheen dalagadhu garuu waan dalagdan waan abbaan keessan hojjetu hojjedhaa jedhaan. Maalif akkana jedhanii hojii abbaan kan kee hojjetu irra sii laafa hojii birarra. Hojii biroota amma lafaa kaatee eegalturra ta abbaan kan kee dur hojjeta aa ture santu irra sii laafa. Yoo abbaan kan kee nama ooruu ooru taate santu irra sii laafa. Meeshaan marti hin jiraatu saka tokkoon beektaa wanni marti qophee santu irra sii laafa. Yoo abbaan kan kee nama horii tikfatu taate santu irra sii laafa. Yoo abbaan kee nama mana ijaaru taate yoo nama nama ol dhaanu taate wama abbaan kan kee hojjetu santu irra sii laafa. Saniif inni waan biratti hin rakkatina. Wama abbaan keessan hojjetu san hojjadhaa garuu waan hojjettan keessatti rabbi sodaadhaa jedha. Amma dubbiinis ilaala. Waan feete hojjettee waan abbaan kan kee hojjetu san yoo hojjettu rabbii kan kee keessatti sodaadhuu jedha. Gurbaan kun amma haga kana fudhatee gale. Ilmi guddoo hin beeku garuu haga tokko waa barate. Waan jiruu fi tun oofu barate haga tokko. Yoos abbaan du'e hin jiru. Sila waan abbaan dalagu laalee waliin dalaga. Abbaan hin jiru du'e. Haadhatti dhufee waan jedhan haadha tiyya. Abbaan kiyya dur maal hojjetaa ture jetteen jedheen. Yoos waan jetteen waan abbaan kan kee hojjetaa ture maal itti gootaa miti waan rabbi si laaffise dalagadhu jiraadhu jetteen waan abbaan kee itti dhiisi. Jine jala taatu dhe. Waan abbaan kiyya dalagaa ture beeku malee waan tokko nu jedhu akkana ta'a. Ilma kiyya kee hojjetu. Ijoolleen xixiqqoo rakkoo keessatti kan hojjetu hin taatu. Waan abbaan kiyya hojjetu san beekuu qaba sannaa hin jedheen. Waan gootu dhabnaan itti hasaaftee waan jetteen ilma kiyya naamira deemini abbaan kan kee hattuu ture akkasitti hannaan nu jiraachisaa ture. Garuu dhasuun hojii miti deemi hojii barbaada jettee. Akkasii jedheen eeyyannaan murteeffate amma hannaa hojjetu. Ilmiin isaa xiqqoo laaluudha. Sila ilmi beekee Eegaa abbaan kee waan hamtuu hojjetee waan hamtuu inni hojjete san hin hojjedhu waan biraa bareedduu barbaadan jedhan sila aqliin isaa wajji hin geenye ijoollummaa wajjin. Inni waan abbaan kan kee hojjetu fudhadhu san hojjedhu san sanuma fudhatee galeen. Amaan jedhe hanna hojjetuu qaba dhugan hattuu ta'uu qaba jechuudha. Waan abbaan kee hattuu ta'eef anis hattuu ta'uu qabaa jedhe. Bees maal taate duudubiin meeshaa qopheeffate gaaka hanna. Yoo ni ilaale mana iyyuu guutuu wanni martu wanni wahiin bana wanni wahiin cabsa wanni martu meeshaa mana guutu abbaan zamana dheeraa waan irra ture guddoo meeshaa isan barbaachisu jechuudha. Meeshaa fi kan qopheeffatee lafa addaan laallatee amma qopheeffatee akkaataa itti waa haatu hannaaf qophaa'e. Yeroo hannaaf qophaa'u san halkaneeffatee yeroo uummanni hunduu rafe suuta ka'e amma itana eegalee mana ollaa yoo ni ilaale kun uummanni banaa qabaa haatuu waa keessaan danda'an. Aboo sheetichi waan jedhee waan abbaan kan kee hojjetu san keessan rabbi sodaadhu jedhee ollaan haqa guddaa walirraa qaba. Ka ollaa kana tuquun danda'u kanatti dhiisee rabbi sodaadha. Kana dhiisee amma fuulduraan dabre
hujii mana ama mana biraa akkasatu barbaadu ilee yoo ni jedhe manni nama gugurdaa silaaniin haa ta'e dhumartu akka gaariitidhaa qaba kaan waardiyaa dura dhaabata hatu hin dandeenye. Maal jedhen duuba osoo deemu mana tokko kabanaa qabu arge yoo inni qajeelii ilaali kunoo manni mana ijoollee yaa taamaati ijoollee abbaan qabne jechuudha abbaan dura du'e. Kanaafuu manni duraanuu akka gaariitti dhamuu dhabe. Yoos maal jedheen kana ijoollee yaa taama'aa waan isaanii hatuun haraama in hatu kana tuquu hin danda'u jedhee rabbi sodaatuu qaba. Kana nama rabbi sodaatu kana hatuu hin danda'u ijoollee yaa taama'aa kana tuquu bira bahee dhabe. Amma kan nama guddaa tokko ka horii qabu guddaan rabbii ka manni akka gaariitti hidhamin san arge. Inna gaariitti hidhamin arge. San ka arge amma kun taate jedhee suuta haga hafe uloo banatee seene amma. Suuqii seene suuqii isaa. Yoo inni dukkaana isaa kana seenu dukkaanni kun guutu wanni hatan guutamte. Amma maal jedhee mallaqa barbaada amma bakka mallaqni jiru yoo inni kun mallaqni guddaan jira. Mallaqa guddaa kaan amma fuudhee hannaaf amma fudhatee bahuuf qophaa'e. Yagga bahuu gahe uloo bira gahe yaadatee yagga huloo bira gahe yaadatee waan jedhee aboo namtichi kun zakaa baasuu dhabuun mala. Zakaa baasuu dhabuun mala mee horii kana hassabee akka inni waggoota dabre kana zakaa baase laalee yoo inni ka zakaan baasin ka haqni miskiina kee jiru taate zakaa sana irraa baasee eegasii fudhadha. Gartaa rabbi sodaatuu qaba gaa hanna keessa illetti. Amma gattaa eeregaa zakaa baasu jechuun hojii xiqqoo miti. Dura galma isaa kana fuudhee yoo inni ilaali kun waggaa shan dura zakaa baasee waggaa shanan booda kana tokkollee zakaa hin baafne. Achi dura baasaa ture moo? Amma maal jedhu waa waggaa shanii kana amma hasabu godhe amma. Suuqii guutuu hasabu qaba gaa herreegu qaba suuqii guutuu herreegu qaba irra keessa deeme. Waan kana maraa herreegee galii isaa laalee bahii isaa laalee waan mara laalee waan amma jiraa laalee kan hundaa laalee osoo inni kana addaan sirrisee kun ka waggaa tokko faa jedhee achi baasee kunleen ka waggaa lama faa jedhee achi baasee ka waggaa sadan faa jedhee waggaa shanan isa kan addaan qopheessu jiru. Salaanni subii gahe amma azaanan. Aboo rabbi sodaatuu qabna. Isaan dhumate ammoo amma wanni mattuu addaan herreegaati. Ka zakaa adda baasee zakaa rakkatamee kaan fudhatu malee omaanaaf. Maal jedhe waan kana rabbi sodaatuu qabna. Waan godhu jedhee. Salaanni gahe salaatu qaba. Salaata ka'ee waddaatee azaanee salaata sunnaa salaate. Abbaan manaa yoo inni jedhu kun nama mana keessaa azaana. Manni namtichaatiif suuqii walitti dhaqabdi. Suuqiima keessa manan dabaran. Yoo inni jedhu kun nama mana keessaa suuqii keessaa azaana. Yoo inni qaawwan laale kun namatti waddaatee sunnaa salaatu jira azaanii irraa bahee. Wayi ajaa'ibaa! Maal baraan gara geettuudhe? Waddaatee yoo inni illeen dhufeetti seenee achi dhaabatee ilaala rifatee aboo ati maal jedheen ati maaliin duratti deebina salaata rabbi gahe kulli shee baacda salaata jedheen wanni bartuu salaata booda koo dura salaata salaannaa jedheen namticha marifate maal jedheen salaannu jedha dhufee hayyee jedhee seene nu salaachisee dhabbaa manaati jedheen amma sodaate namticha loon dura bu'ee salaate dugdu bana dhahee kennaa ajjeessa sodaate garuu maal godhee ajjeessaa diinuu danda'u hayyee jedhee dura buusee. Akka itti salaate gaafa shoo asaa rabbi callan beekaa qalbiin isaa hagam takka tashwiisha taatee hagam takka maal keessa hagam yaaddi akkamiin irra kaa'ata hagam salaannee iyyuu kan beekne salaatee salaata fifate. Yoo inni ilaale kun mallaqni mattuu jige lafti tun guutamte maraa irra akka ta'e achirratti zakaa waggaa tokkoffaa zakaa waggaa lammaffaa zakaa waggaa sadaffaa zakaa waggaa afuraffaa zakaa waggaa shanaffaa jedhanii irra barreessanii kunoo kunoo akkasi ciisa. Yoos amma rifate maalati jedhee dhabamu. Kan hattuu jedhee duuba hoo maal jennaan hattuu garuu hattuu rabbi sodaattu jedhee hattuu rabbi sodaattu mallaqa fudhatuuf bahuu gahee aboo mallaqa kana zakaa miskiina haqni miskiina kan keessa laalu ati nama qabaataa kan keessa taate ima fudhadha haalli sun simmiitu garuu haqa miskiina kee jiraa sodaadhee galma kan kee marayyuu ilaalee yoo ilaale waggaa shan zakaa hin baafne waa waggaa shanii baasutti godhe lafti halkan akkasirratti halkan mutuunarra dabranii. Akkasii dhodoo ana ka fixee amma wayaa haga hafe fudhatee kaan irra sii barreessee hin gartaa miti irra sii barreessee akkasii zakaa miskiinaa geessitu kaan fudhatee ana ka deemuuf qophaa'u jiru salaanni gahee
أبو ربي سودان ندور سلات ربي سلان نمالي إن ديم نجو دي أكاسي سلاتي حاجة هفي أمو فرد ديبه هم أربعة دايلين مفيش أما مفيش أما دوبين قالوا في دي أما مين أنا دي بي مخي جاي دا وان جو تقر أتي هاتو دوان إيه هاتو قالوا هاتو ربي سلاتو مالي أتي برون ساقاني كوكا ركامي براتي هرقا هاقاني كوزا ورا سنة هرقا هاقاس كونوني بيكوشو نما هايو دايشو Ireg hagas ke ko ga ga mi zaka ke sa sa amanyu nu edum ko bu ngendo zaka zaka hagas ku san ke sa ba se ko le sia kas kan su sa mu gu do chu bor mu sa gu da haju ma gu do chu o de fate me wol ba fata rata ye de de mi aye ye de ni malaka le chika te fira ta ni hasu ko ran hasu ni mo yo le futura fi de fi fata ni ngendi ba to malaka yo le marto ajab nam nartu ga ya hore sa abo wan go tu ye de ati hattu umiti hattu ol jirta nama rabbi salatu nama amanama akkana kana barbaada hojjata kiyyata himin daasii kenna na dalagdaa jinin hanna fedha dhiisi ta barbaadu tanaa miwaal tan arganna maal godha hanna ideen haraam hujii isaa eegale eegala nam tijik yaas malee nama amanama nama imaana qabu nama jaba intala saa kenneef intala takka qofaa dhalee intala takka ittiin kenneefi booda waggaa hagam booda waan guddichi hin du'e haati isa intalaan duute horiin guutuun isaanii hafe jechuudha. Rabbiif jedhee inni rabbi sodaannaan wanni silaa haraaman karaa bada'an inni fudhatu murteeffate sun karaa kabaja'aatu rabbiin guddaan jaalatu halaalaatiin ta'e isaa taate jechuudha. Maqisaa kana waa haataa jechuu irraan baran. Waa haatu waan baddu. Garuu waan rabbi si dalagsiisee dalagu jirtu hundaa keessatti rabbii kan keessa dhaadhu jechuudha. Bakka feete jiraatte, bakka aangoon tantee si keette, bakka hojiin tantee si keette, bakka jirtu hunda keessattuu rabbii kan kee sodaannu jechuudha. Rabbii keenya haa sodaannu, hanturraa haa fagaannu, khayrii haa jaalannu, khayrii haa hojjannu, rabbi khayrii addunyaa kara waliin haa qabu, sharri addunyaa kara nurraa haa qabu, nu jaalatee, nu qajeelchee nu haa qajeelchu, ilma keenya, ilma diinaa, ilma imaana, ilma amala saalihaa, ilma qura'aana, ilma hijaaba, ilma salaataa rabbii hundaannu haa godhu, جديتنا في هذا بكنا ربي مدرنا هذا رو نسك حلال برضو ربي مدرنا هكنو في جام مدرنا هكنو رجع مدرنا هكنو ما هو كسر هكنا ليسو خير الدنيا خير من ما هكاو هكذا أمس تعرف كيف ستي والجينو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.